Akkam jirtu hordoftoota Orootiyuub kun yerootti Orootiyuub sagantaa walaloo simbiraatiin gahurraa geenye jirra. Sagantaa walaloo keenyaatiin ammoo walaloo muraasa isiniif dhiyeessuudhaaf deemna. Torban darbee gaan walaloo tokko isiniif dhiyeesseeniin ture. Walaloo sana isiniif dubbisuu kootiin durattis ammoo warreen YouTubeii korratti haga ammaatti Orootiyuub irratti warreen koomentii naaf gootan keessaatii muraasa keessan koomentii keessan dubbisuutiin hin eegale. Maarree deebistanii warri koomentii keessaniif deebii kennitanis ni jirtu. Warreen walaloo sana dhaggeeffattanii walaloo sana irratti koomentii kennitanis ni jirtu. Ergan koomentii keessan dubbisee boodas ammoo warreen koomentii kennitan jirtu walaloolee darban irratti amma isas irra deebi'ee dubbisuudhaaf yeroo waan nu hin geenyeef akkasumas ammoo yeroo keessanis isin jalaa qisaasessuu ta'a waan ta'eef kanaaf torbaan kana keessaa walaloo haaraa ani gadhiise kanarratti warreen koomentii kennitan maqaa keessan isiniif waamee akkasumas warreen galatoomuun sinirra jiraatus ammoo galata isiniif dhiyeesseetin gara walaloo isiniif dhiyeessuutti deebi'a jechuudha. Egaan namoonni torban darbe walaloo ajaa'ibaa fi koomentii keessan walaloo jedhu irratti kanan isiniif dhiyeesse irratti kanneen koomentii barreessitan jirtu. Warreen laayikii gootanis hedduudha. Guddaa ulfaadhaan isiniin jedha. Egaan warreen koomentii gootan akkuma koomentii gootan walaloo kanas sheer gootanii view hedduu akka inni argattu gochuus hin dagatinaan isiniin jedha. Akkasumas ammoo subscriberii argachuunis walaloon kun namoota hedduu bira akka ga'u waan godhuuf subscribe warreen goones subscribe akka isaan godhan itti nuuf hima. Har'aaf jalqaba irratti kan koomentii nuuf godhee walaloo an isiniif dhiyeesse walaloo ajaa'ibaa fi koomentii keessan kan jedhu irratti jechuudha. Xaayiruu seen anaa dhufu qoomoo koo jechuudha. Mallattoo jaalalaa kana gurraachessee irra naaf naqee jira. Ulfaadhu xaayira hawwaa fiqir mallattoo jaalalaa erga naqxeetiin booda sabboonaa keenya jabaadhu jettee jirti. Ati sabboontu keenya nuuf jabaadhu ulfaadhuun siin jedhaa jiitu caalchisaa mallattoo jaalalaatiin bira naaf dabarteetti. Hayyee nutillee mallattoo jaalalaatiin laayikii keessiif tuqnee jirra. Bareedduu arsiin ammoo waaw ooyaa sagalee kee qalamni kee amirgisuu oromticha koo jetteetti. Hayyaatileen dubbisuun dadhabiinii dhaga'uun dadhabiiniin siin jedha oromtitti koo anis walaloo sinii barreessuu hin dhiisu sin jaalladha armee koo diirmaama ammoo dhufteetti kakkunoo walaloo koo hundarra jirtuuf ishee yoon dhabe aaruuyyuun mala jedhee yaada. Waaw obsee koo guyyaa koo naaf bareechitee guyyumaanin akkuma ilmoo dhabaa taa'ee si eega jechuu barbaadeetti natti fakkaata. Yeroo hunda nuuf gadhiisaa sin jaalladha dabalee dhiiga koo jettee jirti. Saadaam abdiin ammoo dhugaa utuu qaamaan sibira dhufee jechoota jaalalaa kana sibiraatii qoodadhe baay'ee natti tola garuu garaa callaa karaa sirraa na fageesse jaala koo jedheera. Saadaam abdii guyyaa tokko wal argina ulfaadhu galatoomii waan koomentii gootee fi akkasumas hawwaa fadiil galatoomaa obboleessa kiyya jetteetti ulfaadhuun jedhaani. Saadaam abdii ammas FB keenatti mi maaloo jedheetii jira. FB'n ko ammaaf guutee jira garuu follow gochuudhaaf obsii filee G wiirtuu kan jedhu dhaqxanii follow gochuu ni dandeessu. Saadaam abdii ammas walaloo kee kan jaalalaan guutamedha kan gara jaalalaatti nama harkisudha galatoomii jedhee jira. Egaan walaloo YouTube Orootiyuub jala deemuudhaan ilaaleeti haga ammaatti inni hedduminaan walaloon siniif dhiyeessaa jira. Gara boodaatti ammoo dhiyeenyumattiyyuu jechuudha seenaa oromticha kan garbummaadhaan Oromiyaa keessatti gurguramee dhaqee indiitti mootii teessisiniif hin dhiyeessa. Soorettiikoo jabaadhaa namatti tolaa obsii koo amma akkasitti tolaa abdiin qabaa jetteetti. Soorettiikoo ammoo torban darbeen immoo naakoo jettee jenna maal obsii koo yoo jettee waan hin jedheef koomii deebisaa jirti fakkaata. Saaraa galatoomi. Assalaamu alaykum wa barakaatu jechuudhaan kan maqaan barraa yeroo tokkommoo obsii filee sin jaalladheen jira ani rabbi sagalee kee kana naaf dhiisu siin jedha obboleessa kiyya qaalii jechuudhaan mallattoo dhungannaa mallattoon jaalalaa mallattoon raayitii hedduutu jira. Ulfaadhu waaw baay'ee namatti tola dhugaa sagaleen kee obsee kan jedhamoo yaa waaqayyo si qofa kan namatti hin jijjiiramne kan jedhuudhaan kan banamedha. Akkasuma hawwii kan jedhu ammoo Orootiyuub waaw baay'ee sitti bohaaraa garuu hundi keenya jaalala keetiin booji'amaa jirra. Kanaafu garuu ati garuu nama tokkodha. Kanaafu jaalala obbolummaan itti fufna kaa jetteetti hawwiin maarree obbolaan hedduu godhadhe jechuudha. Jaalaluma obbolummaatiin waliin itti fufna. Maashoo Huseen baay'ee bareeda obboleessa koo jetteetti ulfaadhu jiitu caalchisaa irra deebi'uudhaan jabaadhu lubbuu koo jetteetti. Hammeetiyuub jabaadhu lammii koo anis maatii keetiin ta'een jira jedheera. Ulfaadhaa hundi keessanii galatoomaan siniin jedha. Maarree egaa kanatti aansuudhaan ammoo walaloo Orootiyuubiidhaaf har'aa qindeessine tokkoon sinitti maa har'a qofaa koomentii kanan dubbisu nimoonaa duukaan dubbisaa jaalala dhiiraa fi jaalala durbaa tokko akkamittiin akka isaan jaalala
isaanii ibsatanii kan inni isiniif qopheessee jiru. Kunooti walalichi ulfaadhaa nu hordofaa. Dhumarratti ammoo yeroo hordoftanii kaatan comment, like, share gochuu hin dagatinaa. Akkasumas ammoo share yoo gootan ammoo akka namni subscribe godhuu itti nuuf hima. Hiriyoota keessan biraatiin naaf gaa walaloo kana namaafis qooduu dandeessu. Walaloon kiyya kan keessanii ittiinis yaada keessan ibsachuu dandeessu. Ulfaadhaa walaloon kunooti. Soorettiikoo Soorettiikoo hundaan guutuu kan rifeensi kee qanafaa bareeda kee sirriimuuf jecha hundan lafattafaa. Jechoonni babbareedoon humnan qaban bareeda keef jechumatiin uumamne kan of gaan miidhaga keef. Jechoota qofaayyuu miti kan atqaanessitee as deebistu iji takkaas ilaalte dandeessee si waliin hin qaaritu. Onneen gara kee imaltu karaatti fixxi galaashee balaqqeessi bareeda kee laaffisa mogoleeshee. Gaafa gaafan si argu uumaa komiittan ka'a. Garagartummaan bareedaa maaliif amma naga'a? Leemmanaam qal'inni kee wanta cabdu fakkaata. Akka waan huuba taatee waan barristu fakkaata. Dhugumayyuu ati huubaa mosoon argiin ol seenta. Onnee jabaa akka biddaa furtuu malee harkaan banta. Bubbee naanna'u waliin samiitti ol qaarita. Ija si ilaalee hunda qilleensa irratti gaadita. Falfalamtee ol kaatta bitaaf mirgaan wargamta. Huuba ija koo taatee na keessatti argamta. Dhugaa qabaam iji koo yoo si argu kan boo'u. Agartuun koo mimmooftee diimaa barbaree ta'u. Huuba miti qoraattiidha isa amma dilbaa ga'u. Kan ati ittiin na waraantee mataan koo na naanna'u. Soorettiikoo boojitee ittiin sooromte seelota onnee koo keessaa. Waardiyaa kee godhatte maashaa qaama koo keessaa. Eenyumtuu kuteen darbu maashaalees eeganii. Ribuudha takkaan cituu dhundhulaan micciiranii. Kan koo kan jedhuun qabu hunda koo si fudhate. Hindakkee jireenya koo sitti garba na godhate. Ani siif naa ookeeti garbicha siif daa'imu. Miidhama jaalala kee eenyutu baaseen himu. Maal eenyuttani madhaa atiyyuu naaf hin beektu. Qeerransa ta'ee harqee akka fur na hanqatu. Busaan na qabee mitiim qaamni koo fayyaa dhabee yoo si argu hollatu. Calleensa koo naaf wayyaa inni ciitii koo eega eenyutu naan dubbatu. Ansiif bar maraatuudhaan maraatuu kara deemtuu ishee joortuu iddoo boqonnaa hin qabne. Ishee ba'aan jaalalaa mogolee laaffiseeru. Gammoojjiin beelaaf dheebuu kan boquu ishee cabseeru. Ani bar Soorettiikoo. Ani bar siif duudaadhaam duudaa homaan dhageenye. Isa miidhamee dubbatachuu hin dandeenye. Giingee arrabni didaa aaree dubbiin baafanne. Fiingee arrabni helelee kan dubbiirraan boqonne. Anillee siif akkasi atoo anaaf maalii? Dhaga'e laakunoo ati anaaf mita akkasi hoomaarraa siin hambisu. Lootii koo siin jedhee gurra amma erbee geessuu irratti uree siin fannisu. Qubeelaa koo siin jedhee quban xaxii kanatti suuqee siin rakkisu. Na quuqe jedhee baasee wanta lafa kaa'utti tasallee siin fakkeessu. Soorettiikoo hiiki furgaasaa sana ana si keessa jiru arrabni kee haa odeessu. Dhidhiitati laphee kee qilleensa dhiibee baasee waa'ee koo haa tarreessu. Jooraakoo jaawwaraakoo isa onnee koo keessaa. Dubbii kee fixxee taaree ani sittan odeessa. Dubbii keen fixiin maaloo waa'ee koo sasii keessaa dubbadhu dabaliitii. Siin fidaan waraqaasaa boqottee gadi hin taa'in barreessamma bariitti. Dubbadhu sagalee keen imimmaan kee lolaasaa natti mi jaalala kee. Hamma jaalalaa argeen safara ishee murteessaa ilaalee arraba kee. Jooraakoo jooraa namaa jooree sana joorsu. Joora keen faana dhahaa malee waayuun karoorsu. Gurri koo si bareeraa sagalee kee akka dammaa malee waa biraan qeensu. Mata duree koo xatii kanan bariidhaan ka'ee waa'ee kan kee jebbeessu. Dubbii keen dhiisiin maaloo taa'een si dhaggeeffadha. Onnee kee keessa galeen horee siin mandheeffadha. Cobamimmaan keen kuusaa ija kee jala ciisee morma keettan maramaa yaaddoo koo hundaa dhiisee. Koottu maaloo jooraakoo odeessi jaalala kee. Burqaa hin guune naaf ta'ii mirgi siinarra yaa'i. Dolooloo keet nagatii harka keenarra kaa'i. Fuudhii ol na hammadhu laphee keerra na kaa'i. Sirratti of gateen ciisaa boqonnaa koo naaf ta'i.
torbanis walaloo akkasumas ammoo seenaa oromticha waa'ee Maliik Ambar kan Oromiyaa keessatti gurguramee Hinditti immoo dhaqee mootii ta'e isiniif dhiyeessina kabajamtoota hordoftoota OroTube maarree OroTube erga dhaggeeffattanii yoo isinitti toleera ta'e qofa koomentii godhaa like share hin dagatinaa isiniin jenna OroTube irratti torbaaniin walaloon nuti simbiraatiin geenyu simbiraatii hin hafu isinis nu dhaggeeffachuu nu biraan hafina.